Nama jaama. Jira rakkoon qabu jira. Jira 25,000 jedhanii istoofiin fayyadamtanii buddeen tolchitanii ibsaan immoo torbanitti si'a tokko dhufa bishaan immoo ji'atti tokko. Maalan beeka gaadhoo koo. Ammaaf kanuma inni harkeera. Siin bilbila waan fedheef. Siin bilbila fachu. Jedhe jedhe siin bilbila. Komishiniitu na rakkisa baay'ee rakkadha. Miti? Baay'ee rakkadha amma waa'ee ishee tam goona jettee mati teenyee maasoo keenya wayii. Wayii ati jennaan haa ta'u. Wayii. Ati jennaan haa ta'u. An garuu amma yaada kooti sitti meera waan haaraa hin argannate waan addaa hin argannate mee ni ilaalla waluma faana. Walumaan ilaalla. Waa tokko rakkoo hin qabu. Tole. Ati jennaan haa ta'u. Naasomne naasomne. Kanuma nama deemi. Naasomne. Kanumaaf. Dhimma biraa hin qabu. Dhimma tokko hin qabu. Naasomne. Naan dhufa. Naan dhufa. Gajantaraan kun maal wanti buqqeen buqqeen malee akka isa duriitti yaadu. Maal kun? Maal yaadde namni yoo gaafa furdatee wanni akka taa'edha. Maal kun jedhee. Ay giifti garaa koo na nyaatte irraa. Nan heeruma jette annamaan ta'e ani garaan koo ani waan kajeelu jette. Giiftiin koo na wajjin baadhoo. Amma sii fidame qottoo fakkaatu. Jimma fakkaatu fidee si jala kaa'u. Ishee fuudhee fuudhee qabattoo ofitti baay'ee si reebu. Argina. Si gidaad. Inni si jedhu. Amma dhuguma intalli kun ni heerumte jettee yaadda. Amma qallina kana baattee namoota fuudhuun jiraate jettee yaadda. Mee mee ati of ilaali mee qallina kee kana. Amma qallina kana namni barbaadu hin jiraatu. Nama gogaa kana amma namni barbaada. Ofuma irraa kee tilmaami mee. Gaafuma teessee yaaddu sammuuma kee kanaan dhimma kana irratti mee oshoon yaada mataa isaatiin qabaate jettee yaadda. Pilootuun maal jedha laata? Dhimma kana irratti. Nama qalloo akkasii, nama gogaa akkasii, nama waa tokkotti hin galle. Isumayyuu bara kana keessa. Nama fedhu jiraata amma gogaa wajjin maaltu goga? Akka keenya mee ofumarraa laafite ammoo intalli kun na heerumti itti yaadda. Mee giduus natti himi dhuga. Si. Ani mee buqqee jechuuf afaanitti nu ulfaatta. Ammatti foon fooni waan guddaan. Foon qixxittii kana dhiibanii garaa kana dhiibanii siim naasofte. Hin dubbattee mati sirraasi. Ani kanan jedhu si kana. Qaama dibichaatti morma re'ee suphanii siinii. Arrabni nanni kee waan biraa. Kan dhabne nama garaa bal'atu, nama sammuu bal'atu, nama yaada bal'atu dhabne. Naasofte. Haasaallee hin dandeessu. Ani siin kanan jedhu Gidduu. kana. Ati sangaasa yeroo darbe 800,000 wayii biteedhaan sana dhaati. Seedha. Edda. Hin dandeessa waraanuu kana. Hin galchitaa. Koo waraanamu jiraatee waraanuu dadhabnaare. Eeboo qaruu cimee foonicha. Waraana wayya. Lafeen silaa waraanamu. Lafee kana maaliif waraana? Limmoo cabsa ofiisaatii iyyuu. Atoo limmoodha. Ofii keeyyuu limmoodha. Limmoo eessatti waraanu? Ati iyyuu limmoodha. Limmoo. Sibiila jedhanii. Sirba maaloo nu sirbisiisa. Warri dhalaa sirba maaloo nu sirbisiisa. Misirroo eebba fuudhadha. Misirroo asmataa. Misirroo hin heerumsiifadhe. Misirroo ta. Sirba maaloo nu sirbisiisa. Abbaa mootii mee sirba maaloo nu sirbisiisa. Warri dhalaa mee sirba maaloo nu sirbisiisa. Ni kooran tanaati. Giifti. Ni Ani garuu akkamittitu kaareen 200 lafatti hafee jiru. Lafitti koondominiyeemii ijaaran dhibamuunsaa baay'ee magaaffii natti ta'a. Akka? Ayi. Maali? Maal akka? Maalodha? Yeruma arteeti. Deemaa jirti deemaa jirti haadhoo koo. Illee sokkaa arta gaafa godha. Abidda mataa irratti na qabsiistee deemaa jirta. Carraadha danda'u. Danda'uudha. Danda'uudha. Egaa gaariidha. Kan caalu dhufa. Deemuu kee gaariidha. Giiftii. Giiftii koo. Obboleettii koo. Maal koo isii koo jettu dhaabi. Dhiisi. Obboleettii koo. Ammaan booda koon hin barbaachisu. La Ma hin barbaachisu. ish, haadha seeraa. Hin danda'ama. Ishee gonfoo mataatti baattu. Ani nan jedhu. Jaallachuun kee akka jirutti haa ta'u jaallatamuun kee. Jaallachuu kee hin jedhe dhiifama. Jaallatamuun kee. Adda boo'i adda baasi. Jaallachuu keetii situ jaallate lakka. Ati jaallatteetu. Garuu kana miti. An kana yaadu akka gaazexeessaa tokkootti. Akka sammuu kootti. Ati jaallatamuu qabda malee jaallachuu hin qabdu. Gonkumaa bifa kana baattee, bareedina kana baattee, rifeensa kana baattee. Ilaala. Haasaa kee ture irraanfate. To'een dhadhaalessitee. Haasaa kee ture. Yaa ishee gonfoo yaa ishee burruusa baattu. Ay haasaa kee ture. Ilaa kun. Waan hundumaa kee jijjiiramee dhufte boqote. Dhageessee miti. Ati asitti dhufee miillatti si kufee si kadhatee nuun akka jaarsoliitti miillatti nu kufee nuun ergatee jaarsolii nu kadhatee kan inni si fuuchuu qabu malee si miti kana si achi kadhatu kan barbaadamtuudha. Bareedina kana baattee rifeensa kana baattee kan kana fakkaatu baattee barumsa kana baattee sammuu kana baattee olomtummaa seeraa eessistee. Kasiin jedhu. Maa wal qorraa maaliif wal danqinaadhama? Kan siin jedhu. Osoo immoo inni dhufee miillatti na kufee an maal gochuuf isinitti himaa yaada kana? Yoo immoo inni jiraate. Inni miilla koo irratti gadi gombifamee na kadhatu osoo jiraate an taa'ee si wajjin haasa'a. Hin jiruudha. Maali isammaa inni hin dhabamu yoo ani argachuu dadhabellee kun of addaalaas qabna mana keessaa. Lakki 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 waa walii galla. Maa itti beektaa madsila. Jaarsa giiftii keenya jaarsa giiftii keenyaatu miillatti nu kufanu. Akkamittiin jaarsi miillatti nu kufanu? Maaliif miillatti nu kufa? Jaarsoliidha kan. Miillatti nu kufuu qaba malee. Maal ibsaa? Hin jedhamu. Of sirreessi. Of sirreessi. Jaarsa isheeti waan barbaade yoo ta'u jaarsa giiftii keenyaati. Amma dhaggeeffadhaa. Haasaa teenya isa sirriitti deemna. Akkuma qabu. Isa namicha amma isinitti hime kana na barbaadaa. Jaarsa koo abbaa ijoollee koo fuuldura. Homaa rakkoo hin qabu. Ati ati. Natti madda. Waan ishee feetu natti himi. Naa qabi. Naa qabi. Nama kana danda'u. Nama kana danda'u. Kun qabamuu qaba. Maal, katabuuf moo? Ee qabamu. Dhimmi kee kun akka qoosaatti waan darbu miti. Nama kaasutti si baatee mana keessa dhaqee si Nama sammuun darbeef nama Sila sati dallaalaadhaan. maal sila sati qabeen kee waa qabatu waan ta'eef rakkoon qabu katabi. Sitti hima. Ani siimoo Dhimma kee kanarratti suutaan tokko lama itti gadi fakkeenyaan akka gaazexeessaa tokkoottanis akka beekumsa kootii tokkootti. Ani si. Dhaggeeffadhu kan kuni oduu ajandaa sii ta'uu miti. Dhaggeeffadhu. Dhimmi kee dhimma keenya Marii bara. kun mariidha. Mariidha. Naaf gala. Kanaafuu amma dhaggeeffadhu Kana barbaaddu. dhaggeeffadhu irra siin deebi'u. Namni ati namni ani barbaadu. Lola mana Waan ati barbaaddu. Dhaggeeffadhu. Dhaabbiin isaa Dhaabbiin isaa. bareedaa dheeraa ka ta'e. Nama ispoortii dalagu kunii fi kun isaa akka gaara kaakkaatitti akkas laphee isaa ol dhiibu. Yoo inni dhabame immoo akka gaara Kilimanjaaroo. Akkuma kee jechuudha. Maallaqii akka kee kana miti. Ati maal akka qonna mootummaa dalga bal'atta isa hin jenne. Abaarsa kun. Ana nama akka qonna mootummaa dalga bal'atu hin jenne dhaggeeffadhu. Kan biraa immoo nama ogummaa koo naa jaalatu. Olaantummaa seeraa kan kabajee kabachiisu. Ka gaafaan dadhabeetii bakka dalagaatii dhufu. Lama. Ka miilla koo dhiqeetii ka nyaata bilcheessee harkuma isaatiin na gurshu. Sadii. Sadaffaa. Inni dhuma. Inni sadhumaa. Bakka taa'eerraa fuudhee bakka ciisichaatti hammatee kan na deessu. Kaasutti kan mucaa xiqqoo kaasutti si baatee. Kan inni kun argamnaan inni kun argamnaan ittuman gala ittuman galaa dhiisa isa aadaa jedhus dhiisa ittuman gala. Isa gara faddaalaatti kennina. Walumaa galatti Nama qaama miidhamaa nama qaama miidhamaa na godhuun barbaada nama qaama hir'uu na godhuun barbaada jettu maali? Laala. Nama meencaa baatee deemu nu argitu ni nama akkasii fidaa nama harkaaf miillatti ciru. Siin jedhu. Maal haadhoo? Amma kunis waan guddaa ta'e hinaaffaa ta'uu isaati. Hinaaffaatu mataa si kore ka. Giiftiin gaafa mana kanaa heerumteetii baatu Hinaaffaadha. namni ajaa kaalsii keessa sirraa miiccuu hin jiru taata. Namni shiroo dafiifatee si nyaachisu hin jiru. Hin jiru. Hin jiru. Isa yaaddeeti. Jalaan bu'in. Maaliifuuf marqitaa? Maaliifuuf manshitaadha magaaffiin? Ati Maaltu umurii maal kee ta'e? guutuu isheen akka isheen garba siif garboomtu feetaa? Ittiin jalaan bu'inaa. Ni heerumtu mucaan kun? Piroofeesar jalaan bu'inii. Giiftiin mana kana keessatti haftuu taateeti isiniif jecha isin wajjin warra bal'aa wajjin umrii isii guutuu jiraachuun dirqama. Haasaa kee naaf duwwaa galee. Naaf duwwaa galee. Mataa si koree kaa hinaaffaan mataa si koree. Haasaan kee naaf duwwaa galee. Akkuma Si wajjin haasaa xumureera. Ittiin jalaan bu'inaa. Gurbaa isa amma isiniin jedhe kana yoo naaf argattan ammuma naa fidaa. Nam fidaan inni salphaadha. Inni anaaf isaasa. Giifti. Dhimma keetiin natti madhu waan barbaadde. Ani siin fixaa waan barbaadde laa. Isa maal kana fakkaatu? Isa yerootti dadhabdu baatee siree kan si kaa'u. Isa galgala bakka yooti hirriba si qabuun mataa keessi hooqee. Kenoo koo Oo. obboleessa koo egaa ani madheeraa waan ta'eef yoo jiraate fide kottu. Maara koon qabu. Ulaagaa isaa kana garuu guutuu qaba. Guutuun dirqama. Maal maal jettee mati? Waan dogoggora hin jiraadheef. Kakatabdee kenniif. Dubbisaa deemeeti immoo. Maal isa Dubbistaa? Naa dubbisime rakkatu naa dubbisime. Naa dubbisi. Naa dubbisi. Waa'ee doofummaa jira. Innichi dhimma sammuu. Nama giiftiin barbaadde amma Dhimma sitti sammuu, himte dhimma doofummaa. ituutti hin dabalin. Piroofeesar ituutti hin dabalin ituutu irraa hir'isnatti. Nama kana laa fidee fayyaa isaan fidee oomishee illee ta'u fidee dira kanaa. Siifan dubbisa. Naa dubbisi. Tokkoffaa Tokkoffaa. kani qaami isaa dhanni isaa kan bareedu. Kan qaami isaa dhanni isaa bareedu tokko. Lapheen isaa kan dhiibamee achi ga'ee gaara kan dhiibe gaara kan fakkaate Kilimanjaaroo kan fakkaate. Lapheen isaa kan dhiibame Kilimanjaaroo dubbisuu hin dandeessu. Asitti siin dubbisa. Kilimanjaaroo kan fakkaatu. Rakkoon qabu. Tokkoffaa. Sadaffaa natti himi. Sadaffaa. Total ta'e. Sadaffaa. Kan seera kan kabaju. Seera kan kabachiisu. Seera kan kabaju. Nama seera kabajuu nama seera kabachiisu jechaadha. Maali kun maal kan biraa jira? Kana feete. Kanuma sirriidhaan natti himi. Hin fiddaa kana. Giifti. Hin argitaa kana. Isa kana hoo argatta? Na bira jiranni inni na bira jiran jedhe malee. Waan akkas akkasii anaaf. Argattaa? Anaam ani heewudha ani heewudha mee ilaalame. Heewudha faddaalaa maqaan koo heewudha faddaalaa inni nama mani. Heewudha. Faddaalaa. Naannoo kana gadi baatee namni eessaa hodhu na olaala man. Anaan namni na olaala hin jiru. Eegasuu. Faddaalaa doofuu galaasaa. Eegasuu. Maal kun waan salphaadha kun ikkoo. Mucaan tokko jira. Mucaan gaarii attamii tokkodha kan waan natti maaltu kan isa ol ta'ee jira. Kanaaf yanna kee filamu jecha. Mucichi mucaa mini. Mucaa mallisaa amallisaa olaantummaa seeraa kana gad jedhee ol ka'ee kabajala. Duruma ogeettii immoo hin jaalata. Duruma hin jaalata. Ija keessa ol ka'ee hin ilaalu waan sitti. Haqee fidee dhufa. Haqee fidee dhufa. Haqee fidee dhufa. Maali? Kilimanjaarocha moo beektaa? Hiika isaa. Maal haadha koo natti jargee haadha koo duchaa koo akka maal koo. Jirtaa. Attamatti. Qabi qabi harkaan qabi. Harkaan qabi maaloo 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 maaloo. Hojiitti qaba bitaa. Maali? Maali mootiin jedhee maali? Maali waan asitti si moqottooti. Anni eessatti iddoo Sagalee isaa waan si barbaade si barbaade si barbaade akka si baay'een qabu. Sagalee isaa dhaga'ee nufe. Hojiidha kan. Sagalee isaa dhaga'ee nufe. Qarrrr dhaga'ee fiigaa nufe. Siin amma dhimma cimaa tokkoof hin dhufe. Maanni maali moo fidee dhufte? Maal egaa haadha abbaa carraa taate maalan godha. Dhimmi kaa maali ama Dhimma kunoo? cimaa tokko. Maali har'a har'a guyyaan kan keeti guyyaan har'a. Guyyaan har'a guyyaa makeeti. Maaltu maaliif yaade nana fakana qotu tanaan? Sitti nima dhaggeeffadhu gaa. Namoota si jaallate. Nama jaalala keetiin du'aa hira gaa. Attam goota gaa amma. Beektaa kaa bareedina kanas waaqa. Nama jaala gadi du'aara lafarra Jaalala garate. kanas sinuma dhufa. Durjaa koo durjaa koo lafarra garate du'aara namatu. Baay'eedha waan sadii ibsutti himne inni gara nama 25 30 wayiiti na gaafatatanii gara nama 20 na eegaa yeroodhaaf hin jedhe. Nama shan immoo hin danda'u. Beektaa kana jaalalli nutti baay'atan namni. Maal tokko irra naan galu. Onni makee di jaallatamu. Foonii makee sanatti toltu tola. Waan barbaade kwa. Eegaa. Nama jaallatamu urgooftuus qabda kaate kanaaf bituu namni si jaallata si. Urgooftuus qabda. Ee si jaallata beektaa? Giiftii haadha seeraa ishee. Haadha seeraa ishee nu wajjin jiraattu giiftii keenya hiriyaa keenya si jaallatti. Inni gargaramee sa'aatii 9 keessa durjaa koo durjaa koo durjaa koo durjaa koo durjaa koo mana keessa fiiddi. Maal inni qabneen? Wayyoo itti garaana nyaatte immoo amma nagaan qabdu nan jaaladhee uu itti maraataati lafa gangalataa jirti maal nu wayya. Gojan seeraaf qabu beektanii. Egaa egaa sitti mana geeffadhu. Si jaallattee duuteetti ila lafa jirtu wallaalaa jirti lama ati dhadheen si agarraan immoo siin si agarraan immoo haatumti seeraa kuni hin jirtu bakka. Waan sadii waan of jajuun jaalladhu malee. Diyaasporaa faatu na rakkisan. Si immoo Ani garuu karoora biyya deema biyya biraa fagoo deemuu si barbaada. rakkisu karaa sin dabarsan. Ani karaa nan dabarsan diyaasporoonni waan sadii. Nu nu Ani baay'ee afura jaalala narra sii galee. Jaalala. Afura jaalala. Afura jaalala. Inni diga dhiiftu sun afura jaalalaati jechaadha. Sodaa jaalalaati. Inni gootu sun. Afura sun taane sodaa jaalalaati. Afuruma amma ittiin baanire. Diyaaspooraan karaa sin dabarsu. Garuu jaallatamu sababa hin qabu kan jaallatamaa deemam jiraadha. Namni jaallatamu qabu ani. Maali maali osoo waa beekaa ban dhufe maal amma ammatti guuna reemu waa'ee giiftii kana. Garuu waa tokko beekuu qabdati. Haadha seeraa jaallachuuf dhaddachira dhaabachuun tokko naaf. Rakkoon kunis jira. Rakkoon kunis. La ishee ishee akka yoo dandeesse akka dhaddee baala to'attafadhuuti kottu. Lakkeetti baalaan keetti qabsiifadhuuti kottu la. Baree waan ta'eef badhisee ba'a. Ila amma sitti nama egaa walii galleerra wajjin deemna si fuudhee naqa isa dhattu waan kan biraa miti. Atum harkaan keetti qabdeennaani. Maali kaa dhoogo waan jedhees ta'u qaba. Wakaak sirkattee tila. Wakaak laalaashoofti sirkatti laashoofti. Maali galuuti nama kan jaalatamu. Wayyoo. Siluma nurraa nurraa tumaan eebba qabna ba'a. Ati immoo adda qabdaati. Kanaafi. Addi kee la kun asuma taa'u. Kan asumatti hirkifadhuuti. Kana booda kanaatiin kana booda isa tolbe. Kana wajjin wal hin beektu kana booddee gaduumii kee biratti waggaa 22. Waa nyaattati. Waa funaanuun kee iddoo ishee galtee. Ati bakka jiraatti. Haadha gosii jiran. Nan nafam. Ishee ammaa garuu ishee asiin yaaftu ishee na eeggadhu. Nan eeggadhi sun gadhi. Manni keenya maskootii illee qabu kanatti qilleensa baasuun qabu sii galee foddaan hin jiru. Yaaddeen achi gadhuufi. Kanaafi kanaafi na eeggadhu ishee wajjin na eeggadhu. Amma obbo Bareechi kuul ta'e. Waan kottu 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 nyaatte haadha koo. Bideen dhufe haape abbaa manaa bideen dhufe haape abbaa manaa giiftii bideen dhufe haape bideen dhufe bideen dhufe haape isa leenca fakkaatu haape bideen dhufe bideen dhufe haape abbaa manaa giiftii keenyaa bideen dhufe haape. Leeki asuma ta'e amma fiigdeen dhufa eega aduu akeemi waa isa kana na eeggadhu. Eessaati? Bideen dhufe si waameen hin sodaatin hin sodaatin. Giiftii giiftii. Kottu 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 hin dhufe hin dhufe hin dhufe hin dhufe hin dhufe. Amaatee mee sirbaa maaloo nuu sirbisiisa warri hin toloo mee sirbaa maaloo nuu sirbi warri qama sanaa nuu sirbaa maaloo nuu sirbisiisa. Ila giiftii koo ani nama waadaa isaa eegu ani nama waan itti man tooraan ituu achi nan bisin ituu asi nan bisin eegee fidu. Qoma isaa laali hojjaa isaa laali dhaabbii isaa laali kolfi mee kolfi. Ilaali kaansa addeenya isaa akka inni toora galee taa'u ilaali mee ilaali kolfi mee nama xiyyaaddu nama seera kabaju nama gaafa taa'u noon hojjetu haadha koo hin sodaatin ati hin sodaatin baay'ee si jaallata du'a sii du'a nama xiyyatti tokkotu namni si fidee fi kunuuna isa hafe immoo isin wajjin haasa'a haasa'a xumuraa haasa'a xumuraa keessaa qaba wal baraa galu gaashumaan wanti dubbisaa ta'e. Rol dubbisaa qaba maali? Wal dubbisaa dubbis dubbis dubbis. Mee jalqaba osoo maqaa kee natti hin ta'e maqaa kee irraa kaatee bareeda. Maqaan koo Durjaa. Durjaa. Maal jaa? Dur ja. Dur Ja. ja. Haa ta'u ayyee egaa kallattii maal? Gara hajaatiin natti galla. Dhaddachi keenya kan guyyaa 14 4 Kabajamtuu haadha seeraa. Ka sa'aatii 10 amma jalqabeera. Yakka maaliin dalagee homaa dalagee hin dhufneen. Dhugaadha. Jaalalan na fide. Waan hin dalagee dhufe hin qabu. Homaa waan hin balleesse hin qabu. Dhaddachichatu akkasitti akkati hollattu si godhe. Kabajamuu abbaa murtii barbaachise maal maal hin balleesse? Homaan balleesse. Haadha murtii. Haadha murtii. Dhiiraa fi dubartii illee korniyaa adda baastee hin beektu. Kabaja dura dhaanis. Haa ta'u. Kasiin jedhu. Fuutee beektaa kanaan dura muuxannoo qabdaa? Muuxannoo fuudhaa. Qaba. Fuudheeraa gara 15 ol. Fuutee immoo maal goote? Fuudhee amma fakkeenyaaf namaa yaaduutti baay'ee tokkoffaadhaan. Nama namaa yaadu tokkotti hin jiru. Nama 15 fuudhee nan fuudhee mana dhaabnee mucaa godhadhee ammas namni biraan na fuudhe. Akkamittiin garaa namatti jabaadha jechuun nama gara laafessa immoo waaquma jaallata. Ammas inuma fuute. Ammas nan fuudhe. Dabalattee. Akkas osoo jettu 10 meeqa jettee? 15 ol yaadadha. 15 ol amma yaadadha. Amma 15tti na yaadadha. Dhugaadha silaa sammuu kanaan maal addaa miti. Kana malee immoo kana malee ispoortii dalaydee beektaa? Qaamni kee mee irreen kee hammam jabaata? Osuma argamu namti isaayyuu nama dhibuu. Maal isa ma argeeraa dhiisin dhibini. Isa qomni kee gaara Kilimanjaaroo ga'u argaara. Inni rakkoo hin qabu. Mul'isuun jaalladha. Ispoortii immoo dalaydaa? Sirriitti. Ispoortii sirriitti. Dhugaa dubbachuuf ispoortii sirriitti hin dalagamanii of mul'isuu akka namni na argu hin barbaadu malee namni akka ispoortii hojjetu jira yaadu. Dhugaa dubbachuuf namni amma hojii isaa namatti himuu caalaa namatti agarsiisuu salphata waan ta'eef mana kaa'ee hin deemu yeroo baay'ee. Maal kee? Qaama koo jechuun isa ispoortiin fidee mana kee wadheen bakkee ba'an maaliif akka namni sodaatu Namni si barbaadu. jalaan fudhatu maa mana baankiitti hin galchine? Baankii qarshii malee qaamni hin taa'u waan jedhamee fi nama sodaachisuu hin barbaadu. Olaantummaa sababa qabuu fi Haa akka namni ta'u sodaatu. ispoortii kam kam hojjettaa mee? Ispoortii amma teekwaandoo, ushuu, gaggalagaluun illee nan danda'a. Natti mul'isuu dandeettaa amma kun asitti? Galagalee amma galagaluu. Egaa Yaada qabdi galagaluu. Galagalee. Galagalista agarsiisa? Garagaltee? Mataatti gara si haa garagalchu taa'e. Kasiin jedhu. Mee olaantummaa seeraa immoo waa'ee seeraa yoo beekte olaantummaa seeraa ni kabajjaa ni kabachiista. Inni kun salphaadha. Dhugaadha baay'een kabajan. Olaantummaa seeraas nama seeraas hedduun kabaja. Olaantummaa seeraa kabaju kootirraan kan ka'e naannoo seerri jirutti na butaa manni achi jiraadheen illee gaafa seerri gadi bu'u kabajee gadi baasee kabajee gadi baasee kabajaan gaafa inni ol galu kabajaan ol gashaa. Seerri gaafa ba'u baatteetii gadi baatee kabajjee. Kabajaan. Wayita galuu immoo baatteetii gadi deebistee galchita. Kabajaanoo? Akkasin jedha baay'ee kabajuu koorraan kan ka'e. Ilaalchi kee kun eessa hin jiru? Guddaa galatoomi. Ilaalchi ati olaantummaa seeraatiif qabdu baay'ee nama gammachiisa. Kasiin jedhu immoo mataan kee inni kun maali? Gaafa akkasitti ilaalu citaa mogoggogaa buqqee irratti biqilee fakkaata. Isa maal sirreessinu? Dhugaa dubbachuudhaaf waa'ee rifeensaa caalaa waa'ee sammuu haasa'u gaariidha. Bara kana sammuu keessa isaati murteessaa. Bakki nama ilaallee waan baay'ee jennaa garuu keessi namaa waan biraadha. Dhugaama. Dhugaa keessa namaati attam yaada isaa wanta dhutu yaadne gaariidha. Nga nga kana caala naa ibsuuf hin cinqamin. Galoo! Galaasaa! Galaasaa! Walii isaanii walii isaanii walitti galtanidha. Akkeetti. Akka dansaa. Halluun keessan tokko maali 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 ani ko dallaala beekamaa faddaala beekamaa. Ani faddaala beekamaa naannoo kanaa jechuudha. Galaasa. Argite? Dhuguma kan qomeen isaa gaara Kilimanjaaroo ga'u naa fidde. Galatoomii. Naa ta'eera. Maarree. Si ta'e. Maraafuu. Deebitee dhufta. Si beeksisna waan jiru. Maal ofirkaan baasee? Ofirkaan baasee? Kana ofirkaan baasee? Sirkaa baanaan. Amma geggeessi. Ofirkaan baasee? Ofirkaan baasee? Afaan kee qabiitii geggeessi. Wayyaa. Rakkoo hin qabu. Haa inni deebita. Naa fidu. Si fidu. Gadi garagalii lafa keessatti gadi garagalii. Walatti. Ituma kama dhugaa nan heerumaa jaarsan barbaada jedhee ijoollee kanatti hime. Akkasumatti faddaalanii jaarsa naa fidu. Nan badii, nan badii. Ani isaaniif waa baay'ee ta'a. An garuu ijoollee tanarraa waanuma xiqqoo akka ammaa kanallee argachuu hin danda'u. Akkamitti amma galaasaan nama inni barbaade dhiiseeti nama inni hin barbaanne gurra kamiin dhaggeeffateeti. Amma waan guddaa itti ta'eeti ijoollee kanatti dhugaa. Lakki akka diinaatitti na laalu. Anumatu balleesse ammaan booda seera harka tokkoon bultii harka tokkoon qabatee deemuu qaba. Dhuguma dhuguma amma heerumuun koo dirqama nan heeruma. Garuu ofii kiyyaaf anumatu barbaadu qaba. Kami amani giifti ofii keef sumatu barbaaduu qaba. Akka fedhii keeti. Kan